guyyaa har'aa abaa'oon eenyu? Abaa'oo kan jedhamu eenyu? Kan jedhamu irratti yaada kennaa. Kootta nu dhaggeeffadhaa. Yaada kana uummataa hiraa. Abaa'oon eenyu akka ta'e, maal akka ta'e, seenaa isaa gabaabaan dhiyeessaa. Kootta dhaggeeffadhaa. Abaa'oon adda bilisummaa Oromoo, leenca Oromoo, qeerransa Oromoo, amanamaa ilma Oromooti. Abaa'oo jechuun hoogganoota abaa'oo, miseensota abaa'oo qofaa jechuu miti. Uummanni Oromoo bilisummaa dheebote, uummanni Oromoo abbaa biyyaa barbaadu, uummanni Oromoo qabsoo keessatti wareeggama kaffale maallaqaan, humnaan, beekumsaan, waanuma danda'uun qabsoo keessatti Oromoon hirmaate adda bilisummaa Oromooti. Adda bilisummaa Oromoo jechaan kan Oromoo bilisummaa baasu jechaadha. Wanni namni kana keessatti hirmaate hundumtuu adda bilisummaa Oromooti. Oromoon dhukkubsatee mana isaa ciisu, inni ijaan agarre jaamaan diinatti ilkaan isaa ciniinnatu, sabni isaa ogaa ajjeefamu, oggaa hidhamu, oggaa dararamu, oggaa bahu argee kan garaansaa gubatu hundumtuu adda bilisummaa Oromooti. Oromoon diina wajjiniin maabartanyaa hin qabne adda bilisummaa Oromooti. Adda bilisummaa Oromoo leenca Oromooti. Adurreen hantuunni gaaf takkitti bosona seentee hin beekne, gaaf takkitti diinatti dhagaa darbattee hin beekne, gaaf takkitti waa'ee bilisummaa dubbattee hin beekne, OPD'n abaa'oon bosona keessaa bahee hin beektu jettee tureetti qoosti. Bosonni kan leencaati. Bosonni kan qeerransaati. Bosonni kan hamaa qixaati. Bosonni kan gootaati. Gootatu bosona seenee mirga isaatiif falmata. Diina isaa waraana. Hantuunni qabeenya Oromoo diinqa keessa seentee nyaattu leenca arrabsiti. Qeerransa tuffatti. Hamaaqixa arrabsiti. Hamaaqixa Oromoo. OPD'n abashoota caala kan abaa'oo tuffatu, abaa'oo balleessu kan itti duulu, kan waraanu, miseensa isaa, deeggartoota isaa, jaalalleewwan isaa lafarraa fixu kan itti duulu OPD'n. Maaliif hojjettanii abaa'oon aangotti yoo dhufe hin jiraannu jedhanii sodaatu. Sabboontonni aangotti yoo dhufanii aangoorraa nu ari'u, Oromoo saamnee, biyya gurgurannee, bosona gurgurannee, bilisummaa gurgurannee, waan hundumaa gurgurannee, misoomnee, badhaanee, abbaa fooqii taane, abbaa viillaa taane, abbaa makiinaa taane jiraachuu hin dandeenyu jedhanii sodaatu. Sabboontonni aangotti yoo dhufanii Oromoon dhiiga ijoollee isaa waggaa 29 nu gaafata jedhanii sodaatu. Jannata Oromiyaa keessaa baana jedhanii sodaatu. Jannata Oromiyaa keessaa bahurra abaa'oo balleessinee abbaa biyyaa taanee jiraanna jedhanii abaa'ootti duulaniit, sabboontotaan jedhamanitti duulaniit
deeggartootatti duranii ajjeesu, hidhu, ibiddaan gubu, mana gubu, qabeenya gubu. Jara kanatu abaa'utu uffata. Hantuuta dinqa keessatu abaa'utu uffata. Bosonaa bahee hin beeku, Oromoo bilisummaa baasee hin beeku jedhu. Abbaan bilisummaa abaa'oodha. Abbaan tokkummaa abaa'oodha. Abbaan biyyaa abaa'oodha. Jaalataanis jibbanis beekuu qabu. Abbaan biyyaa abaa'oodha. Abaa'o jechuun Oromoodha. Oromoo jechuun abaa'oodha. Oromoo hubadha. Waan kana sirriitti hubadha. Oromoo qabsoo keessatti hirmaate, dhiiga isaa kenne, qabeenya isaa kenne, beekumsa isaa kenne, humna isaa kenne, bilisumaaf qabsaa'e hundumtuu abaa'oodha. Abaa'oo jechaan hoogganaa miti, miseensota abaa'oo qofaa miti. Ana si Oromoo qabsoo keessa jiru hundumtuu abaa'oodha. Kana tuffata hantuunni wayyaanee kana tuffata uummata Oromoo tuffata. Abaa'oon uummata Oromoo ta'uusaa hin beekuun tuffata. Abaa'oon sabboonaadha. Sabboonaa jechuun maal jechuudha? Barsiisaa eenyummaa, abbaa tokkummaa, gadaameessa sabboontotaa, abukaatoo bilisummaa, ambaasaadara Oromiyaa, amanamaa ilma Oromooti. Sabboonaa jechaan hiikansaa kana. Namni madaala kanaan guunne sabboonaa miti. Namni abbaa biyyummaa, bilisummaa, tokkummaa Oromootiif hin qabsoomne sabboonaa miti. Abaa'oon sabboonaadha. Sabboonaan leenca. Leenci immoo goota. Goonni immoo abbaa bilisummaati. Egaa kanadha tuffatu. Hantuunni wayyaane. Abaa'oon Oromoo bilisummaa baasee hin beeku jedhu. Waggaa 50 qabsaa'ee. Abaa'oon Oromoo bilisummaa baaseera. Ragaan isin ni dhiyeessa. Afaan isaatiin akka dubbatu, qubeedhaan akka baratu, eenyummaa isaa akka beeku, tokkummaa isaatiif akka falmatu, bilisummaa isaatiif akka falmatu, uummata murteessaa ta'ee akka dhaabbatu, kan irratti hojjete, kan dammaqse abaa'oodha. Qeerroo kan ijaare, qarre kan ijaare abaa'oodha. Abidda Oromoo, mukukkula Oromoo, ramaca Oromoo, adda bilisa baasaa Oromoo, qeerroo qarre kan ijaare abaa'oodha. 2005. Abaa'oon woboo ijaare, gaachana Oromoo ijaare, abdii Oromoo ijaare. Abaa'oon biyya Oromoo eenyu eessa akka ta'e kaartaa dhokate gadi baasee ta'e addunyaatti agarsiise. Daangaa Oromoo diinni jaalatus jibbus akka fudhatu godhe. Mirgi sablammootaa akka kabajamu keewwata 39 heera Itoophiyaa keessatti akka galu kan godhe abaa'oodha. Abaa'oon biyya Oromiyaa bilisummaadhaan akka jiraatu kan itti qabsaa'aa jiru abaa'oodha. OPDO'n Oromiyaan bilisummaa baatee biyya taatee akka jiraattu qabsaa'ee hin beeku. Abaa'oon maaliif waggaa 40 erga dhalatee waggaa 47 maaliifidha Oromoo bilisummaa baasuu dadhabee jedhameetidha yeroo baay'ee namoonni hin gaafatu. Dadhabaa ta'eet miti. Abaa'oon dadhabaa miti. Inni akka abaa'oo dhaabni
ጭማን ጣምኒ ዲና ጅልበፈርነ ብዩማ አዱኛ ከራቱ ላልተይም ቤኩ አባውን ኦሮሞ ብልሱማ ባሱ ከንደጠቤ ደጠባተ ኤት ሚቲ ካዮ ደቤት ሚቲ ሰገንታንሳ ደጎንጎረተ ኤት ሚቲ አምኒ ቶኮ ሬሌን ጫባሴ ሂዳቴ ቀርሳሄ ብየ ብልሱማ ባሱ ከንደንደው ኡምንሳ ዋን ደንደኤን ቤኩምሳን ደንዴቲዳን ቀቤኛን ሁምናን ኢጋን ዮገርጋረኒዳ አባኦ ከንገርጋሬ ወረ ብልሱማን እሳኔ ገሌ ቆፋል ወረ ህጭቲ አባብዩ ማማለከተ ቤካን ቆፋል ኦሮሞን ካንንገርጋር ማለት ውሃይ ብልሱማ ዩምቤግኔ ኦሮሞን ባየንሳ ወሃይ አባብዩ ማለ ህጭቲ ካንለምቤግኔ ኦሮሞ ካንገርጋረሜ ሰባጥቃዳን ኦሮሞ ሁንዱምቱ እርገተካከኤ ደምቄ ቶኮተ ኤጀባቴ አባኦ ብረት አበቴ ጋላከኔ ያደከኔ ሁምነከኔ ቀወይ ቢቴ ረሳሳ ቢቴ ቦምቢ ቢቴ መተርየሲ ቢቴ ታንኪ ቢቴ ኦቶ ሂደችሰ አባኦን ጀቶከ ከሰት ኦሮሞ ብልስማ ባሰ ካናፍ ረኮ ጉድች ረኮ ቶክ እስይራ ኡመተ ከኛት እርገታካከ አባካና ሁንዱምቱ አባኦ ተይዳበቹ ደደቡሳት ሁንዱምቱ ብልስማ ደደቡ ደደቡሳት ሁንዱምቱ እርገታካከው ደደቡሳት ራንሲኒ ዴቢያ አባኦ ከን ደገሩ ሀማማቲ ወረ ብልስማ ደቦታኒዳ ወረ እጭቲ አባብዩ መበከን ቆፋ ኢሳን አላ ከዳባው ደገሩ እንጂ እጋ አባኦ ረኮን አባኦ እንኒ ለመፋ ማልን እርገድ አላቴ ጀመረ ሀም ሀራቲ ዳበ ኩደ ሰዴቲቱ አባኦ ከሳ በሄድ አባ ይያረተ ኩደ ሰዴት መቃ ኩደ ሰዴ ባፈተኒ አባ ይያረተኒ አባኦ ከሳ ያኒት ወር ዳበ ኩደ ሰዴት ጠንኩን ዲና አባኦ ታን ይልበሳ ጭኒነኒ ሪቡሳ ኩኩተኒ ዲጋሳ ጡጠኒ ሁምነ ዶወኒ ወያኔ ጫለ ዲና አባኦ ታኒ ወራነኒ ወር አባኦ ከሳ ባኒ አባ ያረታ ኡምን ሳኒ ማልተ ወር ይዳ ባያረታ ኩን ጋላባ ታኒ ቢትመኒ በደን ዋተክቲ ተንጎዲን ዋተክቲ ዳፍተክቲ ኦሮሞ ኦሮሞራ ቲቲ ሰተቆዶን ካሲን ዲነት ዳጋ ኦቶ ደርበተን ሂምቤክን ቢትመኒ በደን እጋ ጀሪ ወባኦ ከሳ በሄ አባ ቁሰደት ይያራተኩን አባኦ ከሳ ታኤ አባኦ ወጅን መርያቴ ሁና አባኦ ታኤ ኦቶ ቀብሳ ሄጅራቴ ተኩማ ጀበሰሪ ኦቶ ቀብሳ ሄጅራተኒ ኦሮሞ ቃተ ብልሱማ በሄ ኩኒ ኦክፋሜት አባኦን ኦሮሞ ብልሱማ ባሱ ደደቤ ይያረማ ልጭቲን ኩዶክፋሜት ዱጋንሳ ካና ኦሮሞ በክ ካንተኩም ማከኛተ ካምብልሱም ማከኛተ ካኑም ነስየጦው ብልሱም ማከምባነ ካንስጎደ እኙ ያርቶታ ገንቶታ አባኦ ከሳባኒ ዲና አባኦ ታኒዳ ወጋድ አፍርተሚ ሰደት አባኦ ኛቻ ከጅሩ ያርቶታ ገንቶታ ጎለሽቶታ ጎሶፍቶታ ገንዶፍቶታ ኦሮሞ ከሳያኒ እሳንታ ባውደ ደብሲስ ወያኔ ጫል ሞቱማ ኢትዮጵያ ጫል ካን ኦሮሞ ደብሲስ ኦሮሞ ገንቶታ እሳን ከነቱ ገድበይ አባ ኦን ኦሮሞ ብልሽማ ባሹ ደብይ ኢማሊ ማሊ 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 ያኒ ኦዲስ ረኮል ለመፋማልን አምኒ ቶኮ ቀብሳሄ አከ ወያኔ አከ ሻቢያ አከ ክባ ሱዳን ቀብሳሄ ቢየሳብልሱ መባሱ ከንደንደው
biyyootiin alaa yoo gargaarsa kennanidha. Yoo mishigii ta'aniin, waashaa ta'aniidha, golga yoo ta'aniidha. Dhabni biyya ollaatti bakkatti leenji'u, gaafa gaaga'abee bakkatti baqatu, bakkatti galaa argatu, bakkatti madoosaa yaallatu hin arganne qabsaa'ee biyya isaa bilisa baasuu hin danda'u. Biyyi ollaa Suudaan, Keeniyaa, Jibuutii, Somaalee ABO hin gargaaranne. Gariin isaanii michuu mootummaa Itoophiyaa hajaa ta'aniif ABO hin gargaaranne. Sababa kanaan ABO'n biyya ollaatti bakkeetti baqatu, bakkeetti ijaaramu, bakkeetti socho'u dhabeet diina waraanee Oromoo bilisoo baasuu dadhabe. Rakkoon arfaffaan maalin? Dhaabni bilisummaadhaaf qabsaa'u tokko internaashinaalii biyya addunyaa kan mootummoon addunyaa gurguddoon diinagdeedhaan, siyaasaadhaan, galaadhaan, waraanaan, meeshaa waraanaatiin waan barbaachisaa ta'een yoo gargaaruu baatanii kophaa isaa dhaabni tokko otoo hin gargaaramiin saba isaa bilisummaa baasuun baay'eetti ulfaata. ABO'n biyya alaarraa, mootummoota alaarraa gaafa dhalatee calqabee hanga har'aa gargaarsa hin arganne. Uummata isaa irratti hirkatee jiraata. Uummata isaa keessaayyuu eenyu warra bilisummaa dheebotan, warra icciti abbaa biyyummaa beekan, warra sabboonummaa qaban qofaatu gargaara ABO. Oromoo kan hin gargaaru. Maaliif waa'eedhuma isaayyuu hin beeku. Egaa waan arfan kana hidhame ABO'n uummanni isaa hundumtuu ka'ee biraan dhaabbanne warri keessatti ijaaramanii hundumtuu gananii keessaa yaa'an, diina itti ta'an, warri ollaa mootummoon biyyooti ollaa gargaaruu diinan, mootummoon addunyaa gargaaruu dadhaban maal haa godhu dhaabni kun? Murtii kennaa. ABO'n komatiina. Warra komatan arraba isaanii muraa yookaan barsiisa. Icciti kana barsiisa. ABO'n dadhabaa miti. ABO'n leenca. Gargaarsa uummata isaa qofaa malee homaa otoo hin argatin waggaa 48 bosona keessa taa'ee kan qabsaa'ee leenca. Leenca keessaayyuu leenca leencaa olii maqaa kennuuf hin dandeenye jira. ABO'n. ABO'n kutataadha. Murataadha. Cimaadha. Kan diinaaf hin jilbeeffanne. Diinni dhiiga keessaa waraanee kan dadhabe. Diinni alaa waraanee kan dadhabe, kuffisuu kan dadhabe, diiguu kan dadhabe. ABO'n jabaataa, cimaa, murataa, kutataa. Akkanatti ABO beeka. ABO'n dadhabaa miti. Dadhabaadha kan jedhan diina, olola diinaati. Dadhabaan anakka OPDO mana isaatiin bahu. Dadhabaan gaaf takkittiin bosona hin seenu. Dadhabaan mirga isaatiin falmatu. Dadhabaan rasaasaa tokko diinaatiin tokkosu. Dadhabaan beelahee dheebotee waggaa 48 bosona taa'ee saba isaatiif hin qabsamu. Diinni Oromoo inni guddichi, diinni ABO inni hamaan OPDO'dha. Ololaan waraana, qawweedhaan waraana, waanuma argeen ABO waraana balleessuuf. Sababni isaa sabboontonni aangotti yoo dhufan ani bootaa hin argadhuudha. Oromiyaa saamuun, biyya saamuun nattafa. Lafa gurgurachuun, bosona gurgurachuun, bilisummaa gurgurachuun, qabeenya Oromoo hundumaa gurgurachuun. Kanaaf ABO waraana. ABO'n wannan kanaan dura kana olitti isinitti kanaan xaxamee hidhameet
Oromo bilisummaasuu dadhabe. Dhalootaan sagantaansaa kaayyoonsaa dadhabaa ta'eet miti. Kan uummanni Oromoo beekuu qaba. Egaa abaa'oon sabboonaadha jedheera. Isinitti himeera kanaan duratti. Sabboonaa jechuun immoo kutataadha. Murataadha. Kaayyoo qabu kan kaayyoo qabu jechaadha. Abaa'oo kan dadhabsiise kan biraa hoo maalin? Maalin mee natti himaa? Mee of gaafadhaa? Gosooftuu, gandooftuu, goolessituu. Diinni wayyaanee caalu. Diinni mootummoota Abashaa caalu. Jara kana. Diinni OPDO keessatti, jarri OPDO keessatti wal ijaaranii kan waggaa 27 abaa'oo nyaachaa jiran gosooftoota, gandooftoota, goolessitoota, bitamtoota. Isaantu abaa'oo dadhabsiise. Tokkummaa Oromoo diiganii abaa'oo akkan gargaarre saba keenya abaa'oon bilisummaa nuun baafne homaa nuun goone hin gargaarinaa maallaqa kenninu nyaataniituma taa'u jedhanii maqaa balleessaniiti. Maqaa xureessaniiti. Qaamni kun jabaatee akka qawwee bitatee, taankii bitatee, meeshaa adda addaa bitatee saba isaatiif kan qabsoofne gargaarsillee akkan godhamneef godhanii. Biyya alaa keessatti itti duulan. Egaa abaa'oon dadhabaa miti. Abaa'oon qeerroon gaafa qabsaa'u bira dhaabbachuu dadhabee jedha OPDO'n. Abaa'oon biyya alaa jira. Eertiraa keessatti ijaarameera. Eertiraadha ka'ee Oromiyaa seenee karaa kamiin seenee qeerroo bira dhaabbata. Jibuutiin balballi ishii cufaadha. Sudaan cufaadha. Keeniyaan cufaadha. Sumaaleen cufaadha. Karaa kamiin seenetidha qeerroo bira dhaabbata. Karaa kamiin seenetidha gargaara sabasaa. Xiyyaaraan qabu xiyyaaraan dhufuurratti. Konkolaataan qabu konkolaataadhaan dhufuurratti. Otoo xiyyaara iyyuu qabaatee, otoo konkolaataa iyyuu qabaatee bakkee qubatu hin qabu. Lafti duchaa wayyaaneedha. Lafti duchaan OPDO'dha. Eessa dhaabbateeti? Firdii kennaa, murtii kennaa warra abaa'oo kumatan, warra abaa'oo duulan afaan isaanii qabsiisa. Abaa'oo isa hidhateetu hoogganatootu biyya alaa jira malee humni isaa biyya keessa jira. Inni qeerroo sochoosu, inni qeerroo dammaqse, inni qeerroo gorse, inni qeerroo wajjiniin dhaabbate biyya keessa jira abaa'oon. Abaa'oo jechaan uummata bilisummaadhaaf dhaabbate hundumtuu abaa'oodha. Uummanni abbaa biyyummaatiif falmatu hundumtuu abaa'oodha. OPDO otoo hin dabalatiin. Kanaaf abaa'oo jechuun uummata Oromoo dammaqee mirga isaatiif falmatudha. Kanaan beekna. Kanaaf abaa'oon biyya keessa jira. Hundeensaa biyya keessa jira. Afurri qeerroo, afurri qarree kaayyoon isaanii kaayyoo abaa'ooti. Afurri isaanii afuura abaa'ooti. Afuura OPDO miti. Kaayyoo OPDO miti. Kaayyoo nama biraallee miti. Kaayyoon isaanii abaa'oodha. Abaa'oo ta'anii qabsahanii, abaa'oo ta'anii du'anii, abaa'oo ta'anii hidhamanii. Qeerroon abaa'oodha. Qarreen abaa'oodha. Oromoon kaayyoo adda bilisummaa Oromoo qabu hundumtuu abaa'oodha. Sabboontonni biyya keessaa taa'anii qabsahan abaa'oodha. Abaa'oo akkanatti haa beeknu jechaadha. Bal'inaan Daawud ibsaa fi miseensa isaa qofaa miti. Kanaafi abaa'oon uummata Oromoo ijaa ta'ee wayyaaneen waraantee hiitee OPDO waraantee hiitee caccabsitee balleessuu dadhabsi.
ummata oromoo balleessuu hin dandeessu ummata qabsuudhaaf ga'e. Kanaaf aabaa ol eenyu akka ta'e beekaa. Asuma gabaabsinee akkuma kana keessatti ilaaluu hin qabnu. Daawwitii ibsaa fi koree giddugaleessaa jennee ilaaluu hin qabnu. Bineensi Oromoo mirga isaatiif falmatullee abaawoodha. Sareen diina isaatti duttullee abaawoodha. Sareen qeeshii irraa diina dhoowwitu abaawoodha. Sareen qeeshii irraa waraabessa dhoowwitu abaawoodha. Abaawoo jechaan kan bilisummaadhaaf falmatu jechaadha. Kanaaf aabaa'oon kana fakkaata biftisaa. Seenaansaa kana fakkaata. Aabaa'oon bosonaa bahuu dadhabee jedha wayyaaneen. Ilmi wayyaanee hantuunni dinqa keessaa. Waggaa 50 bosonaa bahuu hin baane jedha OPD'oon. Bosonni biyya leencaati isiniin jedheera. Biyya qerramsaa, biyya gansilaa, biyya goototaa. Bosonni akkasi. Hantuunni immoo diinqa keessa naannoftee abaa warrabsite abaa ciniinti. Abaa'oon woboo dhalcheera. Ijaareera. Leenjiseera. Dammaqseera. Oromummaa. Tokkummaa, bilisummaa, sabboonummaa, abbaa biyyummaa hidhachiseera abaa'oo. Woboo hidhachiseera abaa'oon. Woboo jechaan abaa'oodha. Abaa'oo jechaan woboodha. Abaa'oon harka nagaatiin edda amma qabsahaa jira. Akka abbaatti biyya keessa taa'etti qabsaa. Ijoolleen saawu bosona seenanitti. Qabsahaa jiru. Sagantaan isaanii sagantaa abaawooti. Kaayyoon isaanii kaayyoo abaawooti. Kaayyoo Oromooti. Woboon hamma Oromoon bilisummaa bahutti bosonaa hin bahu. Kana beekuu qaba OPD'oon. Achuma taa'ee isa nyaatee isa qorqee isa balleessa. Qarreen, qeerroon, sabboontoonni, manguddoonni woboo ta'aniiti bosona keessa jiru. Bosona keessa jiru. Leencatu bosona keessa jiraata. Woboon bosona keessaa hin bahu. Hamma Oromoon bilisummaa bahutti bosona keessaa hin bahu. Waggaa 200 haa ta'u, waggaa 1,000 haa ta'u, woboon bosona keessaa hin bahu. Bosona keessaa kan isa baasu maalinni bilisummaa Oromoo qofaadha. Aangoodhaaf qabsaa'u warri bosona keessa jiranii jedhu warri OPD'o ofii isaaniitti abba aangoo of godhaniiti. Ashkaroonni wayyaane hantuunni Oromoo abba aangoo of godhaniiti. Karaa qaxxaamuraatiin aangootti dhufuuf adeemu warri bosona jiru kanaaf nu waraanu jedhu. Woboon aangoodhaaf miti. Oromoo bilisummaa baasuudhaaf. Woboon halkan guyya gubatee beela'ee dheebote. Gannaaf bona bokkaadhaaf aduudhaan gubate beela'ee firii mukaa nyaatee. Kan qabsaa'u aangoodhaan miti. Kuni dhugaadha. Oromoo gabrummaa wayyaanee, gabrummaa nafxanyaa, gabrummaa OPD'o jalaa baasuuti. Egaa kana fakkaata seenaan abaa'oo, seenaan woboo. OPD'oon maaliif abaa'oo waraana? Maaliif? Woboo waraana. Waggaa 27 wayyaanee qabateeti. Erga wayyaaneen kumuuf kufee immoo nafxanyaa qabateeti. Maaliif? Sabboontota Oromoo waraana. Maqaan isaa Oromoodha. Keessa isaa diina Oromooti.
ከለሚ ከኛ ወራኑ ከንቀብሳውተ ከኛ ወራኑ ከምብልሱማ ከኛ ወራኑ ከንተኩማ ከኛ ወራኑ ዲና ኦሮሞት ኦፒዲኦፊ ሞቱሞን ኢትዮጵያ ኃይለ ስላሴን ደርግን ምንሊክ ወያንን ገራገሩ ማማልቀሙ ሜ ወረ ደገፈተን ኩል ሙርቲከና ሙርቲከና አኩሙ ሞቱሞን ኢትዮጵያ ኦሮሞ አጀሰኒ ሂዳኒ ሳማኒ በርበደሰኒት ኦፒዲኦን ሞካነጫላ ኦሮሞ ሂዴ አጀሴ ጨጨብሴ ብሩክሴ ቢየሳሜ ቢየጉርጉረቻ ጅራት ከናፍ ዲን ኦሮሞት ካናቱ አባ ወረፍሰ ካናቱ ወቦ ወራና ቀብሶኖ ፒዲዮ ኦፍ ጅራች ሱፊ ኦሮሞ ጅራች ሱፊ ያደለ እንቤኩ ደርብነቱ ድበጤራ አባ ወበለሴ ወቦ በለሴ መሳኑ ተኮመሌ ቢየሰቦንቱን ሂንጅሬ አለ ቆባሳ አካረ ኦሮሚያ ከሰ ገርማሜ ጅራቹፍ ረሳሰን ጆሌ ከኛ ፍጣጅር አባውን ተጅራቹ ባቴ ወቦን ተጅራቹ ባቴ ኦሮሞን ሀርከ ነፍጠኛ ትገለት ብርኩታሄ ቢተቤ ገብሩ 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 ማናንጅራታ ገብሩማ ካናን ኢትሳጅሩ ኦሮሞራ አ ወቦላ ካዩ አባኦቲ ልማን ኦሮሞ አከነት ቤካ ዱጋ ካን አርጋ ወረ አባኦት ዱላኒ አረፍሰን መቃጡሬሰን ፉንድራ አበዳ መቃጡሬሱ ካን ረት ድራ አበዳ ወራና ዴቢ ከናፊ መቃ ከናፊ እጋ አባ ኦሮሞ ብልሱ ማባሱ ደደቢ ከንጀደ ሞተን ዴቢአ ደደባተ እትምቲ ከነበይካ ራጋነ ሲኒከና አብን ወጋ አፍተሚ ቶር በቦሶነ ከሸታ የሰበሳቲ ቀፍሳው ደደባላ ምቲ ኦቶ ደደባተ እመነሳቲ ገለ ሙሉሳ አካዊሳ ኢጣሳኛ ተጅራታ ማልቱ ሰገልጂ አባንፈ ያጉበት ኦሮሞን ሀጉበት አጂንጫው ገብሩማ ዲሲቲ ጃነበሰኒ ሀጉበቱ የእስም አኮ ቪዲዮ ካን መነሳታ አሽከራ ነፍጦኛ ታታ ተጅራታ ይራቹ ደንዳ ኦሮሞን ሁበዳ ረኮን ከኛ ብርቃንሳ ረኮን ረኮን ብልሱማ ኦሮሞ አባኦን ኦሮሞ ብልሱማ ባሹ ከንደደበ ረኮ ፍራንሳ ተኩማዳ ተኩማ አቡለ አባ ኦክሰት ተኩማ ደበሙላ ተኩማ ካና ከንዲገሞ እኝ ሰቦንቶ ተሚቲ ጎለስቶታ ጎሶፍቶታ ገንዶፍቶታ ቢተምቶታ አባ ኦሁምነ ከንዶ ወይሳኒ ናታኒ ይገጡ ጠኒ ደደፍሲሰኒ አባ ኡን ደደ ባደየ ዱራተ ስለቲሜር ረኩን አባኦ ጋፍመ ይያረሙ ጸልቀበ ወጅን አለቴ ረኩን ጃራ አባ ጋዳፊ አባኦ ግዱት ጣለቴ ረኮ ሲያሳሚት ረኮ አንጎስሚት ረኮ አመንቲት አመንቲን ዲና ኦሮሞት አመንቲ ክርስቲያና ሀተው አመንቲ እስላማ ሀተው ኦሮሞራ ቡአ ተክቲ ሀመ ጉማ ጣፊ ከንገው ኦሮሞራ ወነድ ፍደንጅሩ መቃ ኦሮሞ በለሱ አዳ ኦሮሞ በለሱ ሴና ኦሮሞ በለሱ ተኩማ ኦሮሞ ዲጉ ኦሮሞ ግድቱ ዲኑማ ኡሙ ኤኙማ ኦሮሞ ኦሮሞማ ጨጨብ ሰሪ በለሱ ረቶ ጀተኒ ወር አመንቲ አመን ዱራካን ኦሮሞ ካን ኦሮሞ ከተኩማ ኦሮሞ ዲጌ አመንቲ ክርስቲያናት ኖርዘርኒ ኦሮሞ ትግራይ ቢይ ኦሮሞት
ኤርትራን ብዬ ኦሮሞት፣ ጎንደር ብዬ ኦሮሞት፣ ኖርዘን ወሎ ብዬ ኦሮሞት፣ ጎጀም ብዬ ኦሮሞት ቱራኒ ዱር አመንቲን ክርስታና በረ ጊፍቲን ኦሮሞ ገንደኬ ጎርሰሜ ጉድቻ ጀዳምቱ ብየ ቡልቻ ቱርቴ መጋላ አከሱማ ከየሰቴሴ ብየ ቡልቻ ቱርቴ አመንቲን ክርስታና ክርስቶስ አላቴ ወጋ አፍርተማ ፊ ቶርባተሚ ሰደት ግዱ ብየሱን ሴኔ ኖርዘን ኢትዮጵያ ሴኔ ጋፋ አመንቲን ሱን ዱፉ አመንቲን ክርስታና ዱፉ ወር ግሪኪ መጫፈ ቁልቁሉ ዮከንሞ ከኩሞፋ አፋንግ እዝት ጅጅረኒት ኦሮሞታፍ ከነኒ በረጊፍቲ ገንደኬ ጎርሰሜ ጉድቻ ኦሮሞኒ አፋንግ እዝ በረተኒ አፋንግ እዝን ቀደሰኒ አፋንግ እዝን ለለበኒ አፋንግ እዝን ቁቤ በርሲሰኒ ግእዝ ኦሌቡሌ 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 መቃ ኦሮሞ አዳ ኦሮሞ ሴና ኦሮሞ አፋን ኦሮሞ ልቅምሴት ኡመተ ግእዝ ዱበቱ ጎደበ ኡመተ ግእዝ ዱበቱ ትግራይ ጎንደር ኤርትራ ኦ ኖርዘርን ኢትዮጵያ ብዬ አባሲና ጀረምኩ ሰበበ ከና ከንከኤ ሰበበ አመንቲቲን ከንከኤ እኝማን ኦሮሞ ሀበሻ ጀዳሜ ዋመሜ አበሲኒያ ከን ጀዳሙ ሱን ብዬ ኦሮሞት ኦሮሞት እያለ አበሲኒያን ሁንዴን ሺ ብኡር ሺ ከን ኦሮሞት የሮደርበ ረጋድ ሲኒ ዲየሴራ ኡመት ሀበሻ ከን ጀዳሙ ኬሳ 99.9% ኦሮሞ ዲኤንኤን ሳኒ ኦቶላለሜ ኦሮሞ ተውሰ አርገም ጎስኒ ሀበሻ መንዘ ቆፋር እዳ ግኢዘ ዱ መከቲ ጀዱ ናይዝ ጃራ ሰገል ኬሳ ጊፍቲ ኦሮሞ ጉድቲ ጋዲ አፋላሳ ዮካኑት አኮማኖ የከንጀኑን ካቴቲ ሞት ሞት አበሻ ወጋ ኢበሻን ቢየቡልቻ ቱርተንሱ ወራንቴት አንጉራፍ ዳቴ ወጋ አፍርተማ ቢየቡልቺቴ ኖርዘርን ኢትዮጵያ ዮካንሙ አበሲኒያ ቡልቻ ቱርቺቴ ጋፈሽኒ ወጋ አፍርተማ ወንየቱ ወጋ አፍርተማ ቢየቡልቴ ጋፈዱቱ አንጎሺ ካንአል ኤኙ መራራ ካንጀደሙ ኦሮሞ አባ ወራናሺ አባ ወራና ጉድቲ ኢሳቱ አንጎሺ ዳለ አፋን ግኢሱን ጅጅረኒ አፋን አማራት ጎስንሱን የኙኒ አገው የደማ አገው ኦሮሞ አገውት አፋን አማራ ኡሚ ግኢዝራ አማርፈት ጅጅረ አፋን አማራ ካኑሚ አገው አፋን አማራ ያራ ሰገልከ ሳዳላቱ መለ ሐመ ያራኩ ዳፉሪቲ አፋን ተኤ ህንዱብተምኒ አፋን ቢያተኤ ጃራ ኩዳፉር ቦዳ ሞቲን ኦሮሞ ጫላ ካንጀዳሙ እሰራ ከኤቲ ኖርዘን ኢትዮጵያ ከሰት በበደቴ አፋን ቢያተኤ አፋን አማራ ወር አበሻ ማልጀዱ ይኩኑ እነ ጫላዳን ይኩኑ አምላክ ጀዳን ይትዋም ኦሮሞን ዱር አፋን ኖርዘን ኦሮሞ እን ዱር እን ኤርትራ እን ትግራይ እን ጎንደር እን ወሎ ግኢዝ ዱበት ሱንገሪንሳ አፋን አማራ ዱበቴ አቹማን እን አማራ ጀረሙሱን በረምንልክ አማራ አጀረሜ መቃለት ባፈቴቻ አማራ ከኑም እኙ አፋን አማራት አፋን አማራ ከኑም እኙ ኦሮሞ አገው አማራ ከንጀደሙ የሮባ የከረጋሲን እየሰጥቲ ጎሶ ኦሮሞ ድግደማፊ ሀበሻቶ ኩመንዘይዳ ጀራከናቱ አማራ ጀደም ኦሮሞን አማራ ጀዴ አዋሙ ክርስቲያና ኦሮሞ አፋን መቃ አዳ ይጅረቴዳ
amantiin kun gaafa amantiin kiristaanaa kun biyya fudhatee, Gi'iis fudhatee, kana biyya kana keessa, Northern Oromoo keessa babal'atee booda jaarraa 11 keessa Oromoo Islaamaa fi Oromoo kiristaanatu wal waraane. Bakkee Iddeessaa jedhamutti, lafa Iddeessaa jedhamutti wal waraane, wal waraanani. Hoogganni Islaamaa Oromoo Salaadiin jedhama. Hoogganni kiristaana Oromoo immoo Laallibalaadha. Nugus Laallibalaa. Wal waraananii wal fixanii. Bara sunii ka'eetti tokkummaan Oromoo diigame. Bara sunii ka'eetti mootummaan gara diigame. Bara sunii ka'eetti tokkummaan gara barbadaa'e. Egaa kun babal'atee tuban warreen Itoophiyaa kana keessa biyya Abasiinaa jedhamtu kana keessatti Oromoo fi Oromoo kiristaanaa fi Oromoo Islaamaa, Oromoo kiristaanaa fi waaqeffataa, Oromoo Islaamaa fi waaqeffataa wal waraananii. Waggaa 75 otoo walirraan kutiin Convection War, Civil War wal waraane sun Oromoodha. Oromoo kiristaanaa fi Islaamaa. Seenaa Abashaa keessatti maal jedhee barraaheeraa? Yemasaafinti xoorinnet jedhama. Yemasaafinti xoorinnet bara Oromoo wal waraaneedha. Dinaastiin sun eenyuun? Yejjuu dinaastiiti. Yejjuun Oromoodha. Yejjuun Noorzan Itoophiyaa Abasiinaa bulchaa ture. Dinaastiin sun. Amantiin kun babal'atee amantii kana amantii kiristaanaa warra kiristaanaa kan gargaaru Portugal, Faransaay, Ingiliz. Sababni isaa biyyattii baasaasanii qabachuudhaaf. Sababni isaa kaatolik amantii isaanii biyya sun keessatti ijaaruudhaaf. Islaamoo kan gargaara eenyu? Warra Turkii fi Araba. Islaama Oromoo kan gargaara. Egaa akkanatti Oromoo wal nyaatee tokkummaan Oromoo diigame Noorzan Itoophiyaa keessatti. Gadaan Oromoo biyyi Noorzan Itoophiyaa keessatti diigame barbadaa'ee bahe amantii Islaamaa fi amantii kiristaanaatu balleesse. Gadaan achitti calqabame. Seenaa Oromoo keessatti uummanni dura Abashaa ta'e walloo. Seenaa Oromoo keessatti uummanni biyyi Oromoo dura qabame walloo. Seenaa Oromoo keessatti biyyi tokkummaan Oromoo itti diigame walloo. Sababni isaa amantiidha. Amantiin diina Oromooti. Mootummaa gadaa kan diige, tokkummaa Oromoo kan diige, Oromoo kan salphise, diinummaa Oromoo keessatti kan bal'ise, amantii kiristaanaa fi amantii islaamaati. Amantiin kun Noorzan irraa ka'ee babal'atee ture amantiin islaamaa ol Oromiyaa fudhate. Sababa isaan isinitti hima. Warri Arabaa dhufaniiti Oromoo seera gadaatiin biyya bulchanii abbaa bokkuu, abbaa duulaa, abbaa fardaa, abbaa horii, abbaa maalii kan jedhaman mootota Oromoo warra abbaa muudaa kana itti seenaa sobaa kennaniif. Yoo isin islaama taatan seerri shara'aa aangoon keessan dhalootaa dhalootatti akka darbu isinii hayyamaa jedhan itti himan. Dhagaa kana dubbii kana itti himan. Oromoon abbaa gadaa, Oromoon abbaa muudaa, Oromoon biyya bulchaa tursun aangoonsaa dhalootaaf dhaloota akka isaa darbuuf garagaleet islaama ta'e. Gaafa mootonni Oromoo, bulchitoonni Oromoo, beektonni Oromoo garagaran islaama ta'an uummanni immoo isaan ilaaleet akka galaanaa garagaleet islaama ta'e jedha seenaansa. Sababni lammaffaa'u akka seera shara'aatti akka seera islaamaatti guyyaa ayyaanaa kabaju. Guyyaa ayyaanaa sun zakkaa walii kennu isa hin qabneef waa zakkaa kennuufi. Wal waamaniitu wajjin nyaatu wajjin dhugu kuni bara gadaa keessa hin jiru jedha seenaansa.
uummanni wajjinii nyaachuu kana, wajjinii gammachuu kana, walirraa qodachuu kana gaafa argu uummanni duubatti hafe waaqeffataan hafeyyuu garagaree islaama ta'e jedha. Islaamni Oromoo biyya kun fudhate sababa kanaan kan ka'e gowwoomeeti jechaadha. Mootummaa isaa gadaa diigeeti, tokkummaa isaa diigeeti, maqaa isaa jijjiireeti, seenaa isaa jijjiireeti, duudhaa isaa jijjiireeti. Islaama ta'e. Gaafa biyyi kun biyya islaama ta'u dhibbarraa dhibbatti seerri gara diigamees seerri shaaraa bakka bu'e. Dhibbarraa dhibbatti mootummaan gara diigameetti mootummaan wanni islaamaa dhalate jechaadha. Rakkoon tokkummaa Oromoo burqaansaa hundeensaa amantiidha. Egaa amantiin kun akkanatti kaaba Itoophiyaa nyaatee gaafa fixu waggaa 75 Oromoon gaafa wal waraanu Atsee Tewodiroos ka'eeti yejjuu dinaastii kaaba Itoophiyaa bulchu kana waraane caccabseeti aangoo irraa fudhate. Waraanni waggaa 75 akka dhaabbatu kan godhe Tewodiroos. Tewodiroos gosa Qimaanti gosa Oromooti. Qimaanti hidda giiftii Oromoo makiddaa agabaasi. Makiddaan kan ishiin dhalatte agaameetti. Agaameen gosa Oromooti. Seenaan isaa yookaan jedha anamiti. Waan isinitti himu kun seenaadha. Warra haqa qabudha. Kanarraa ka'eetidha kan amantiin kun babal'atee biyya kana gaafa qabatu Minilik ka'eeti biyya rukutee walloo rukutee ol Oromiyaa rukuteeti amantii kiristaanaa ortodoksii biyya Oromoo kana keessatti babal'iseeti Oromoo kaan Oromoo waaqeffataa kiristaana godhe. Gaafa kana ta'u islaamni Oromoo harka qabachuu lagate. Wajjiniin taa'ee nyaachuu lagate. Wal fuudhuu lagate. Yoo du'e wal awwaalu, yoo rakkate wal gargaaruu lagate Oromoon maqaa amantii. Kiristaanis akkamatti islaamaa baqate. Oromoon maqaa amantii gargar ba'e. Abbaan koo waan jedhu tokko isinitti hima. Nama wajjiniin hoggaan wal lolu aniifati islaamaa jedha. Aniifati xalaataa walitti hin deebinu jechuu isaati. Oromoon xalaataa ta'e maqaa amantii. Ilmaan Oromoo dhagaha. Dhagaha hubadha. Maqaa amantii biyya alaatii nutti galeen Oromoon diina walitti ta'e. Oromoon tokkummaa isaa diige. Mootummaa isaa diige. Maqaa amantii. Oromoon maqaa amantii waliin fuudhu akka diinaa. Abashaan diina Oromooti jenna. Diinas Oromootis. Abashaa fi Oromoon wal fuudha. Oromoon Oromoo fi Oromoo kiristaanni fi islaamni waliin fuudhu. Diina caalu amantii. Diina caalu yoo ta'u isaanii beekaa dhalootaaf dabarsaa seenaa kan. Maqaa amantii Oromoo waliin fuudhu. Wal fuudhee sanyiin godhatu, sanyii walirraan horatu. Wal jaalatee wal hammatee rafu. Wajjiniin taa'ee nyaachuu, harka wal qabachuu lagata. Maqaa amantii. Uummanni harka wal hin qabanne, uummanni wal hin fuune, uummanni wal fuudhee sanyii walirraa hin horanne. Uummanni afaan tokko hin dubbanne, uummanni kaayyoo tokko hin qabne tokkummaa hin qabu. Oromoon eega mootummaan garaadha, tokkummaa garaa diggame as tokkummaa argatee hin beeku. Egaa ABO kan dadhabsiise kana. ABO nyaatee hanga har'aa nyaatee qorqee dhiiga isaa kan tuute rakkoonsaa, burqaansaa
amantii dha. Warra amantii sammuu jaamsee, warra amantiin garboomsee, warra amantiin goolashitoota isaan godhe, oromummaa keessaa isaan baaseera. Goolashitoota waggaa jennu ifatti beekaa ummata islaamaa yookaan immoo kiristaanaa jechuu miti. Goolashitoonni isa maqaa qabu waaqa jireenya isaanii, abduun isaanii waaqa keessa jiran, jannata keessa jiran gaafa duune qabrii keenyaaf yaa rabbi qabrii keenya tolchi. Gaafa du'e namni koo dhagaadha. Gaafa du'e namni koo muka goggogaa. Sababa kanaa sababa amantii tokkummaa keenya nyaatanii warri goolashitootaa, warri amantiin sammuu jaamse, warri amantiin maraache, warri amantiin alagaa isaan godhe oromummaa keessaa isaan baase. Maqaa isaaniif oromoodha maree warri goolashitoota jenne kun oromoo miti. Maqaa isaaniif amantii, maqaa isaaniif oromoodha. Maaliif jireenyi isaanii hundumtuu, abduun isaanii hundumtuu amantiidha. Kanaaf abaaboo nyaatanii anallee na jibbu waa'ee dhugaa gadi baasee ijaan dubbadhuuf aanaan akka diinatti na laalu. Waan dhokfame ijaan gadi baasuuf. Sodaa tokko malee, maallan jedhuu malee, hin na jibbu warri goolashitoota maraatu. Isaantu abaa'oo nyaata, isaantu tokkummaa keenya nyaata, isaantu nu dadhabsiise, isaantu abaa'oon Oromoo akka bilisummaan baane kan godhe isaan. Wayyaana caalaa kan abaa'oo caccabsa isaan OPDO ta'e. Miseensonni abaa'oo goolashitoota baay'een isaanii. Egaa abaa'oon Oromoo bilisummaa baasuu kan dadhabe kan jedhamu ba'aa kana gochaa baateeti. Ba'aa kana gaddaa fi abaa'oodhaaf gaddaa booha. Ba'aa kana gochaa baay'ee danda'e kun yoo nagaheera. Keessaan otoo waraannamu, alaan otoo waraannamu. Addunyaa irraa gargaarsa otoo nu argatin, ollaa irraa gargaarsa otoo nu argatin, uummata isaa keessaa hundumtuu ka'ee otoo isaan gargaariin kophaa isaa gubatee yoo nagaheera dhaabni kun. Dhaaba kana balleessuudhaaf kan ittiin dulle hin jiru. Hundumaa caala kan abaa'utti duulee abaa'oo waraane jaarraa abbaa garaatti calqabee goolashitoota. Kana beekaa ilmaan Oromoo. Dhugaan isinitti hima. Soba miti. Waanan seenaa kana dhiyeesseef Oromoon rakkoo isaa beekee akka wal sirreessuuf mari'atee walii galee diinni isaa eenyu akka ta'e, amantii akka ta'e hundee isaa irraa calqabee isinitti himeera. Diinni Oromoo amantiidha. Oromoon hamma rakkoo amantii keessaa hin baaneetti tokko ta'ee dhaabbachuu hin danda'u. Jaalala uummataa, jaalala lammii, jaalala dhiigaa, jaalala lafee godhachuu hin danda'u. Hamma rakkoon amantii Oromoo keessaa hin baanetti. Maal gochuu barbaanna fallisaa maarii? Saba keenya barsiisudha. Dhaloota kana barsiisudha. Dhaloonni kun sammuusaa bilisummaa ta'ee amantiirraa Oromummaadhaan akka dhaabbatu. Kanarratti barsiifna jechaadha. Egaa abaa'oon walumaa garaa dubbii keenyaan isin gabaabsaa Oromoon gaggabaabsii naan jedhu. Yaanni koo dheeraadha. Gaggabaabsii dubbii koo sun barratti naan isin dhaaba. Yaada kana cufuudhaaf abaa'oon dadhabaa miti. Kana beeka abaa'oon leenca, qeerransa, hamaaqixa, goota. Goota caalu kuutaa ta'a. Dhaaba keessan gargaaraa. Dhaaba keessan amanamaa bira dhaabbadhaa. Woboo ta'a. Hidhadhaa. Wal gurmeessaa biyya jirtanitti waa'ee Oromoo irratti mari'adhaa. Keessattuu waa'ee amantiitti.
Waa'een amanan dhukkubni kun akka nu keessaa bahu. Biyya sivilaayizdii ta'e, biyya misoome keessatti waa'een amantii rakkoon hin jiru. Maaliif sammuu isaaniitu bilisoome? Sammuu isaaniitu bilisoome? Hin jiru rakkoon amantii. Kanaaf walammateeti biyyasaa, tokkummaasaa, dantaasaa, eenyummaasaa eegi jiraata biyyi misoome. Ameerikaa deemaa, Awurooppaa deemaa, Kanaadaa deemaa, biyya Raashiyaa deemaa, biyya Chaayinaa deemaa, waa'een amantii hin jiru. Amantiin biyya duubatti haftuu keessa jira. Rakkoon amantii, summiin amantii biyya duubatti haftuu uummata hin dammaqne keessa jira akka Oromoo. Amantii irratti wal nyaata uummanni eenyummaa isaa gatee, tokkummaa isaa gatee kun salphina. Salphina. Kana barsiisuu qabna. Keessattuu rakkoo amantii kana baatee kan deemu eenyu? Ergamtoota Arabaa goolessitoota. Isaani kana baatee kan deemu. Nama tokko maqaa isaa hin kaasu asirratti. 2013 gubbaarratti seenaa tokko barreesseen Oromoon amantiidhaan wal faallessuu dhiisee wal fuudhuu qaba. Wal fuudhee sanyii godhachuu qaba. Sanyii wal horachuu qaba. Oromummaadhaan dhaabbachuu qaba jedhee barreessee Facebook irratti dabarsinaan maal jedhee goolessituun sun? Ustaaz jedhamee beekamaadha namni kun. Maal jedhee natti naa deebise? Nuti islaamni eebbifamaadha. Waaqayyo eebbifamee nu uumeera. Kiristaana amantii hin qabne kaafira hin fuunu ittiin heerumnu. Waaqeffataa waan du'e nyaatu najaasa ittiin heerumnu jedhe. Kana barreessee naa deebise. Yeroo baay'ee komii kana uggaa inni waan ta'e gadi bahee dubbatu irratti barreesseera. Goodessitoota akkanaati kan tokkummaa keenya amantiidhaan diigu. Sabni keenya akka waliin galle akka waliin jaallanne kan godhu goodessitoota ergamtoota Arabaati jedhee nama qatti baaseera yeroo baay'ee. Na jibban, na jaallatan waan na godhan hin qaban. Ani saba kootti dhugaa himu hin dhiisu. Egaa amantiin Oromoo caccabseera. Oromummaa balleessuudhaaf guyyaa eeggachaa jira. Kana keessaa bahuu qabna. Abaa'uu kan dadhabsiise mootummaa Itoophiyaa kaasa warra goolessitoota. Goolessitoota jechaan kiristaana duchumaa, islaama duchumaa jechaa komiti. Goolessitoonni maqaa qabu. Jireenya isaanii, kaayyoon isaanii, sammuun isaanii, afurri isaanii samii keessa kan jiraatu qofaa jechaadha. Egaa kanarratti dubbii kana fidnaa, yaada kana uummataaf jijjiiraa. Waa'ee abaa'oo kana uummata keenya hubachiisaa akka dadhabaa hin taane, akka sababa inni ittiin Oromoo bilisummaa baasuu dadhabe kan uummata keenya barsiisaa. Seenaa jijjiiruuf irratti hojjedhaa. Galatooma ajajaa dhaggeeffattaniif galata guddaa fudhaa. Agaatti isin hin jedheera.